Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maashaallah, ijoolleen hundinuu naqinuu naqeechu jirtan garee jechuudha. Amma liinkiin isinii maxxansa. Guyyuu annaguma haasa'u ittiin jiru ijoolleen seenanii barachuu jiran ni jiran. Amma marsaa lammadaati. Marsaa lammadaa kanarratti shuruuxaa jira. Yani Quraana bicha alaaxuun hin seentan. Yoo duraan huruufa qaraatanii jiraattan, shahaadaa huruufaa ta fixxan jechuu, garee biraa barattanii, bikka biraa barattanii, bikka ta'ettuu barattanu, almuhimma waraqaa qabaachuu qabdanii jechuudha hurufa fixxan. Yoo saniin qabaanne, garee teenya seentaniiti hurufa qaraatanii san booda Quraana dabartanii jechuudha. Isinii galtee? Amma shuruunni sanii jechuudha. Liinkii maxxanseetiin jira, tartiibaan isinii hima, tartiiba san jala deemaa. Ammas komentii jala dhuftanii nu naqin jeenaa, viidiyoo kanumaaf jiru gudhi bira deddeebi'ee dalaguu hin danda'u waan ta'ee jechaafu, saniifuu qaamaa qalbiidhaan na hojii hordofaan isiniin ja'a. Kullaal Feesbuuka kiyyaa jechuudha. Feesbuukni kiyya kana. Gizee kanarra xuyxan bikka dheeyxanii isin garsiisa, marsaa lammaffaa jechuudha. Mushachi dheeyxanii liinkiin hin jirtu hin jeenaa, isiniin garsiisa liinkiin bikka jirtu. Kun liinkiin as jirti jechuudha. Laal, gizee manni kiyya jala dheeyxan, porofaayila kiyya jala dheeyxan, akkanatti ol ooftan. Gizee ol ooftan footoo tanaa isinii dhufa fi barreeffama kana jechuudha. Shuruurni hundinuu asirra barreeffama jira. Barreeffama kana wanni kana gattu gama jalaa kana laa, bikka Arabiin katabbii jira. Gadheereeffachuuf jechuu, leennoo barreeffamni wal jala jachaafama waan ta'e jecha, gadheereeffachuuf irratti xuyxan gama akiraa san irratti. San booda isiniif gadheerate, liinkiin achi jirti, liinkii san xuyxanis seentanii jechuu. Garee gizee seentanis nu galmeesse jettanii hin cinqinaa, isin galmeessa. Waqtii tartiibaa jira, waqtii itti nama galmeessan hogguu san isaanu isiniif mal liinkii isiniif ergan, koottaa seenaa galmaawaa isiniin ja'anii jechuudha. Akkasitti galmaawaa inshaallah. Gama keessaatiinis nama tokko tokkoftu, yaani nama hunda tokko tokko deebisuuf waan hin dandeenye jechaafu, saniifuu liinkiin as jala jirti. Akkaan isiniin jee, viidiyoo kana yoo isiniin galiin irra deebi'aati ilaalaa, sanboota akkasitti tartiibaan dhaqaan isiniin jaa. Okay, inshaallah. Warra Zoom banachuun beeynes achi keessatti isiniif ergan, akkaataa Zoom itti banatan, akkaataa hundaa'u tartiiba isiniif godhanii jechuudha. Saniifuu please qaamaa qalbiidhaan waan isiniin jee kana godhaa, inshaallah seenaa qaraa. Okay, anguyyuu bilaashin dubbadhu isiniin naqa. Gizee gama duubaatiin dhuftanii takka takkaan naan jettan, mumkin risaalaa deebisuuf waan dhaqqabu ta'uu mala. Saniifuu waliin mufachuu qabnuun isiniin jaa. Ani isinii jeeti kaniin as gubbaaf isinii himu jiru. Isinii jeeti kaniin as gubbaa dhufee isinii himu jiru, akka qaraatan isin jajjabeessu jiru, saniifuu qaraan isiniin jaa inshaallah. Rabbi nuuf haa laaffisu. Share share godhaa viidiyoo kana obboleeyyan keessaniif. Okay. Jazaakumullahu khairan.